yaa kan biyya duniyaa waan guddaa tasaboo of dagataan namaa waan borquban qabu wamaasi malee garaa jaanga. Mirgarra jira. Barakallah ustaazota gamtaa majmuu'aatti shuraatiin hangafee akkasumas warri online hundi keessanuu an haadhu bagaa nagaan dhuftanii gammachuu kenna nurraa qoodamtaniif jechaa inshaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keessummoonni martuu nagaa isin gaafadha. Dursa akkam jirtu? Ol nuuf seenaa ta'a banaa manni keenya isinumatu jira keessa onnee teenna. Isinumatu jira keessa onnee teenna. Baganuu dhuftanii keessummoonni keenya bismillaahin jedhee rabbii kiyya faarsaa alhamdulillahi maqaa rabbii kiyya kaaliqul qudduusi nagaa rahmata nabirratti buusi alif sahaabdota hunda salaftoota rahmatitti buusi sin kadhayaa goyta rahmatitti buusi sin kadhayaa goyta. Keessummoonni keenya ustaazotaaf koreen miseensaaf amiira daandiin keenya tokko walfaana hiriira sumayyoota teennaaf ammas warri dhiiraa karaan ubee fidu hin qabu godgodii yoomiyyuu diriira seenaa ta'a jedhu warroonni mudiira seenaa ta'a jedhu warroonni mudiira. An kaan basalaam maxxaachuu an haa dhufu jenne hundumti keessanii keessummootas ta'ee ustaazota keenyaaf barattoota gamtaa shuuraa hundaanii ahla wa sahlan isiniin jenneerra ahla wa sahlan isiniin jenneerra. Ummata kabajaa nooru an haa dhufu baganuu dhuftanii ol seenuu keessaniin kan fuulli nu ifu Allahu akbarii takbiirtaa teessaniin qaawanurraa cufu mee maal jedhee Allahu akbarii takbiirtaa teessaniin qaawanurraa cufu maal jedhee simadhee isin gammachiisu maal jedhee simadhee isin gammachiisu Allahu akbar. Welcome Ubay ibn Ka'ab. Seenatii nuuf ta'a isinii dhiyaata martuu qophaa'eera ammaa miti qaata martuu qophaa'eera ammaa miti qaata kan dhugan aannanii kooka fi mirindaa marqaa fi biddeena caccabsaa fi micciirraa keekillee ni jira eenyuun mura laata keekillee ni jira eenyuun mura laata. Warra gamtaa shuuraa anuu muruu laata keekillee ni jira anuu muruu laata. Allahu akbar. Warra gamtaa shuuraa kunitti xiqqaata jedheetiin hin qalee ustaaza Bozaakir foon gaalaa fi re'ee lukkuu fi kan hoolaa jira inni sangaa nyaadhatii nuuf dhuga bilaafiyaa jenne takbiirtaa jabeessaa bilaafiyaa jenne takbiirtaa jabeessaa. Waa'ee keessumoota asittiin gabaabsee gara ergaa kootii achin tarkaanfadhe alhamdulillahi kanarraan nu gahe gammachuu eebbatii walitti nu qabe galanni haa gahu kaaliqa ol ta'e galanni haa gahu kaaliqa ol ta'e. Zaaree marriqaat tamaarii Ubay ibn Ka'ab zanaaf akaabalu maafi dabbaramu zanaaf akaabalu maafi dabbaramu. Jira ustaazii garuu. Zana fata balu wala fakabalu Allachu. Hojiiwwan markazaa Ubay ibn Ka'ab congratulation on kan dassalaachuu baga gammaddanii ustaazan hangafee barattoonni martuu guyyaa kana arguuf kana waa turtanii bu'aa bayii hedduu keessa dabartanii alhamdulillahi bagitti geessanii alhamdulillahi bagitti geessanii. Yaa markaza kan koo kolleejjii islaamaa nusi qabaatutti hedduudha gammannaa kootatii baradha obboleewwan kiyya fakkeenya taana fi adawwii islaamaa fakkeenya taana fi adawwii islaamaa. Yaa markaza kan koo yaa mana barumsaa bakka burqaa ilmii yaa madda beekumsaa yaa masjida rabbii madda gammachuu koo bakka faaya qalbii madda gammachuu koo bakka faaya qalbii. Yaa bakka walgahii gabrittiif gabrichaa adawwii islaamaaf kan taate qorichaa kan keessa baratan kalaama rabbichaa namni achi seene kan inni gabbaru kaaliqa tokkicha. Namni achi seene kan inni gabbaru kaaliqa tokkicha. Allahu akbar hikidra anaare. Yaa Qur'aana rabbii yaa badhaasa qalbii raahaa sammuu teennaa yaa saamuna zambii maaltu siin dhodha.
درقما يا كلام ربي يروسي قرانو نقمت قلبي يروسي قرانو نقمت قلبي برنوني قرآنا واحد هندسة آداب ودهفا كنورا فقيسة أمانتا إسلاما هندا ألتاسيسة سنة نبي كينا باسين وملسة سنة نبي كينا باسين وملسة برنوتا أما اللي برنوتا اتففو قبا كايون أستاذتا اتففو قبا كايون أستاذتا seenaa barattoota mee isinii himaa jarri amiirranii meenarraa dhagaa amiira tokkoffaa Aishaa Amaanii osoo miidhanillee jettee mil'attu markaza guddisuu kaayyoon isiin qabdu tan jalqaba irratti quraana kattamtee tan jalqaba irratti quraana kattamtee markaza ubeeyyi sagantaa tan jalqaba irratti quraana kattamtee markaza ubeeyyi seenaa galmeessitee hulaa katmii bantee Khadiijaa Sa'idii Amiira sadaffaa silamee dhageette Khadiijaa Sa'idii Amiira sadaffaa silamee dhageette Amiira lammaffaa Anwaar Junaydii gaheen isaa guddaa utubaa manaati qo'achiisus ta'ee barsiisuu keessatti bakka ustaazaa bu'ee barabbaa nuuf ta'e umrii nuuf dheeradhu yaa obboleessa keenna. Kana qofaa miti Fooziyaa Kamaalii ganamaaf galgala markazaan dhabanii haadha nama hundaati isiin tuni bari. Na argaaf dhageettii takka hin qabanii keerii dalaguudha bar hojiin isaanii. Nima jiraame ustaazi. Allahu akbar. Naam jirta tafaddal. Ammas koreewwaniif shortaa Oromiyaa Ismaa'ilii Aaminaa fi Caaltuu nama gammachiisa hojiin jaraa martu. Urjiiwwan ubeeyyii ijoollee qaxalee warra diin rabbiitiin milkiin isaanii tole gamtaadhaan qo'atu barnootas yoo ta'e jaalalaaf kabajaan bar wajji jiraatu jibbaan keessan jirtu wallaahi bir takkallee wal jaalalli isaanii nama hawwisiisa kan xinnaa fi guddallee kan xiqqaa fi guddallee hunda gammachiisa. Waliin nu haa tursiisuu kaaliin ol ta'e du'aayi nuuf godha mee warri dhagaye. Mushurratu sirriin si eessa kutanii Allahu akbarii hin dhageenyani. Allahu akbar. Abbaate. Allahu akbar. Ya Musharratu Sirri rahmatullahi alayk. Yaa ustaaza kankoo yaa barsiisaa diinii rabbiin siif haa galchu jazaa jannataani. Situu nu garsiisee xurree diinal islaam dukkanarraa fuutee ifatti nu baaste harfii takkaan bara afaan nu keessee huruufaaf quraana aqidaa fusuula lakkaahameen dhumu wanti nu barsiifte. Nu barsiisuuf jettee nu wajjin cinqachaa hamilee nuuf taatee abshir jechaa gargaarsa rabbiitiin sikkanaan nu gahe sirra haa jaalatu ilaahin ol tahe. Rabbii si nuuf kennee nu bareecha jarraa eebba nutti roobsaa hundinuu hadaraa warra diina keetii haa gubatu garaan. Warra ala taa'ee nutti guuru nyaaraa carraan kee gubatee hin milkooftu har'a. Ani hin qabu icciitii wanta isin dhoysu ustaaza barattoota hin danda'u obsu. Yaa ustaaza Bozaakirii abbaa koo lammataa kan wallaala keessaa nu baasnin barsiinii gammachuu har'aatun laffaatii teessanii nu galchuu hin dandeenyu galata keessanii rabbiin haa dubbatu jazaa ustaazanii. Ummaa haadha ustaazaa umrii haa dheerattu harmeen si nu deesse ummaa haadha ustaazaa
umma haadha ustaazaa haadha maraa olii umrii nuuf dheeradhu akirallee tolii galatoomaa ummaa ammas summa summa galatoomaa ummaa ammas summa summa walalootiyyallee asittiin gabaabsaa galatoomaa jedhaan dursa hunda ustaazotaa warra gamtaa shuuraa rakkoo ofii duraa kan namaatiif yaadu hedduu galatoomaa rabbi addaan isin hin baasinii haaluma kanaani namatti toltanii haaluma kanaani. My name is Daltu Ajitaman. My teacher name is Kamil Mahmoud or Abu Zakir. My school name is Ubay ibn Ka'ab. Thank you all for listening to me. Thank you all for listening to me. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Musharratu sirri jechuudhaan silaa maqaan ubaaste waadaa waliin jenne sanoo keessatti lafa keesse. Allahu Akbar. Kasin jenne jamaata dhumatti malee waloon akkasin jettu ustaashara. Ya masha Allah tabarakallah. Yoon takka. Hayyee obboleettii teenya caaltuu Haajitaman yookaan Ummu Farhaan Ummu Farhaan kun inshallah namoota dhugumaanidha. Hayyee rabbi sirraa haa jaallatu qalamni hankee barreessee waan barreessu hin dhabini sammuun teemmoo burkitee hogga takkallee burquu malee waan burkitu hin dhabin sin jenna nuuf guddadhu mul'adhu tan hogga hundaayyuu gartee sagalee dhiir rabbii taatee inshallah ta'ala shi'aara islaamaa gartee bifa yeedalootti fi walalooti waamicha adda addaatti fi dhaamsa adda addaa gorsa adda addaa kan akka dhadhaa urgaa'u kan akka dammaa mi'aawu nuuf taasisuu keetti guddaa takka nuuf galatoomii umrii nu dheeradhu jennaan jaalalloo jaaluleessin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf markazni Ubay Ka'ab guyyaarraa sagantaa eebbaa irratti eegaa kalaama rabbiitiin barattoota lamaan nu eegaleetti aansuudhaan sagantaa simannaa keessummoota caaltuudhaan haala ajaa'iba ta'een haala hunda simataa ta'een nu dhiheessitee jirti. Ulfaadhu galatoomii arrabni kan keen gogin. Yeroo kamuu khayrii irratti lallabu rabbi si haa taasisuu jennaan egaa irra deebinee hawaasa keenyaa kabajamoo fi qaqqaalii guyyaarraa eebba quraanatiif markaza Ubay ibn Ka'ab keessatti argamtan irra deddeebinee nooru anaa dhufu isiniin jechaa gaa sagantaan keenna bismillah jedhee jalqabe malee xumurri isaa fagoodhaa jennaan Ustaaz Sharaf. Allahu Akbar. Allahu Akbar gaa sagantaan keenya kun tokko lama jee qur'aana rabbiiti gartee bifa gartee gaa walaloo ajaa'ibaatiin kunoo sakkannee jirraa gaa irra deebinee keessummoonni keenyaa kan gartee bunni isin dabree fi kan buna dhugdanis kan quraana dhaggeessanii gartee quraana isin dabres inshallah gaa warruma gartee dhaggeeffatee wayyeeffatee keessan chaarjii guuttadhaa isiniin jecha baga nagaa nu dhuftan ana haa dhufu hamma xumura qophii keenyatti gartee nu faana turan afeerraa keenya inshallah gaa jaalallee siminaaminesin kanatti kan aanu sagantaa manguddooti mee maniin manguddoo jennaan gaa Allahu Akbar. Allahu Akbar. Manguddoo sinni osoo hin taane manguddummaan ta'a ilmiiti. Ustaazan keenya ol harrifatinaa jechaa gaa yoo keessummaa qabaanne yoo durfanne akkam Ustaaz Sharaf yoo isin bira ga'e ustaazatiin. Waa keessummoonni gaa hedduu sirriitti argamu kun ustaazatti